بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota YouTube channel kiyyaa, nageenya Rabbiitii fi tolli isaa, rahmanni isaa bakka jirtanutti isinii wajjin haa jiraatu. أسعد الله مساءكم بكل خير. Galgala keessan galgala gaarii Rabbi isiniif haa godhu. Kan bahaa, kan dhihaa, kan kaabaa, kan kibbaa, bakka jirtan maratti nageenya Rabbiitii fi tikni isaa, xifdii Rabbii keessa Rabbi isin haa jiraachisatu. Egaan obboleewwan keenya, darsiin keenya irraadhaa du'a yaadachuu fi yaada duniyaa irratti baay'isuu gabaabsuu irraayyi. ذكر الموت وقصر الأمل. Du'a yaadachuu, yaadammoo fageessuu dhiisuu duniyaa kana keessatti. Nu keessaa nama meeqatu du'a yaadataa jira? Nu keessaa nama meeqatu yaada keenya gabaabsaa jira jechuun darsii kana keessatti of ilaallu. Rabbiin ol aane aayaa Imraan keessatti maal jedha? Suuraa Al Imraan ayata gartee 185 keessatti. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Akkana jedha jechaadha. كل نفس ذائقة الموت. Cufti lubbuutuu du'a dhandhamuudhaaf teessii. Lubbuun takka duniyaa kanarratti dhalattee du'a dhandhamtu malee hin haftu. Machii du'aa, cinqaa du'aa. الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن للموت لسكرة. كان رسول jedhe, du'aaf machiitu jira, duuti machii qabdi. Akkaan kaan boolii nafaaf baha, akkaan hammaataadha. Lubbuun gizee nama keessaa bahu akkaan hammaataadha, cinqaa guddaa qaba. Warra cinqaa malee lubbuun isaa keessaa baatu Rabbi nu haa godhu. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Wanni nuti isinii galchinu mendaa keessan guyyaa qiyaamaatii jedha jechaadha Rabbiin. Hin duutani, duniyaa kanarratti hin haftanu. Wanni nuti isinii kafallummoo mendaa keessan يوم القيامة dha. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Namni ibiddarraa achi fageeffamee jannata seenee jedhe, فقد فاز, dhugaanuu milkaahee jedha jechaadha. Milkiin kan duniyaa kanarratti nuti fooqii argannuu miti. Milkiin kan duniyaa kanarratti abbaa qabeenyaa taanuu miti. Duniyaan hagamillee dhumtu, وهي فانية. Hagamillee yoo dhufte dhumtuudha jechaadha. Hagamillee yoo dhufte dhumtuudha duniyaan. يا أنت تفارقها ويا هي تفارقك. Takki isii si biraa godaanti, takki isitu isii biraa godaana. Kanaaf Rabbi maal jedhare? وأدخل الجنة فقد فاز. Namni ibiddarraa fagaatee jannata seene dhugaa milkaahee, milkii isa booda hongoon hin jirre jechuudha. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Jiruun duniyaa kun hin taane jiruu nama dagduu malee. Jiruun duniyaa kun hin taane jiruu nama gowwoomsituu malee. Jiruun duniyaa kun hin taane jiruu fuula kee dura waa martuu malee. هذه هي الدنيا. Maaliif guruur hin taate? Maaliif gowwoomsituu taate? Akkasi duniyaan gowwoomsituudha ka. Ati nan jiraadha jettaa, akkanaa waan akkanaan godhaadha jettaa, yookiin bor si kuchisiisa ganama hin beektu. Ati waa meeqa karoorfatteet, waa meeqa kaxaxatteet, tartiiba meeqatti gooteet, isa hamma harka kee jiruu miti kan fillafiitii ati tartiibatti goota. Walaakin gowwoomsituudha, bira si kuchisiifte jechuudha. Kanaaf duniyaan guruurii jedhaan Rabbiin olaane. Aayaa biraa keessatti suuraa Luqmaan aayata 34 keessatti maal jedha? وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Lubbuun tokko hin beeytu, lubbuun takka, lubbuun ilma namaa tokko hin beeytu maali? Maadhaa taksibu gadan, waan bor carraaqxu hin beeytu. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Lubbuun takka bakka ammas duutu hin beektu. Ilmi namaa bakka itti duutu, bakka itti dhalatte beeyta malee bakka itti duutu hin beektu. Rabbi akka jedha. Rabbi du'a keenya du'a gaarii Rabbi nuuf haa taasisu. Du'a bakkee, du'a dingataa, du'a gartee rasuulli irraa maganfatan fa'a. Mawtal fujaa jechuun du'a gartee akka tasaa kana jechuudha. Dootuun beekamne, dootuun rafee achitti hafu, du'a karaarra deemaa duutu, du'a akkanaa Rabbi najaa nuuf haa baasu. Kanarraayyi ilmi namaa in rafta malee ganama waan dalagdu hin beektu. Waan Rabbi irra si oolcherra ooltaa jechuudha. Bakka Rabbiin lubbuu kee baasetti lubbuun kan kee baate. Fakam min annaas, nama meeqa biyya Arabaa dhufee asitti lubbuun isaa bahe. Kun du'aan isaa galee, kun asitti hafe. Aayaan Rabbii kana nuu dubbata jechaadha. Aayanni waan akkanaa dubbatu gaa hedduutu jira. Irraa isiniif inni malee. Hadiisa irraa immoo وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبيه. ابن عمر نجرة رسول علم عليه الصلاة والسلام ceekuu kan koo lamaan qabeet، فقال: كن في الدنيا كأنك غريب. Duniyaa irratti tahinaan jedha yaa ibni Cumar. Abdullahi ilma Umariin gateettii isaa kana qabeen rasuulli, yaa ilma Umar, duniyaa irratti ati tahi jedheen. Maal? Gariiba, akka gariibaa, أو عابري سبيل. Gariiba jechuuni nama waan takkas lafan kaahanne kara deemaa jechuu, yookiin nama karaa qaxxaamuree deemu akkas tahii jedheen. Yaada kan kee kana akkasitti namni karaa deemu waanuma ciniinaa deemuun sanuu yoo of hirkaa qabaate qabaata, yookiin bakkuma goree kadhatee deema malee kanan ol kaabaa, sanan kana godhaa, sanan kana godhaan jedhu. Akkas tahii jedheen rasuulli عليه الصلاة والسلام Abdullah ilma Umariin. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول، ابن عمر جده تا ابن عمر: إذا أمسيت، yeroo dhiisifatte، فلا تنتظر الصباح، ganamannaa dhufa jetteen eegin. Halkan geessemi nan ganamsiifate jetteet ictiqaada kee keessatti hinnaa yaada ofii gabaabsu jechuudha. Duniyaa kanarraa hinnaa yaada kan kee buttee duniyaan kun badduu ta'uu sii mirkaneeffachuu irraa yeroo dhiisifatte ganamannaa dhufaa jettee hin eeginii. Yedduu sanatti ajalli Rabbii dhufee si kuchisiisuu mala. وإذا أصبحت، yeroo bariisifatte immoo، فلا تنتظر المساء، galgaltinaa dhufti jetteen eegin. Gidduu kanatti wanti si mudatu qadaan keessatti dhufuu mala. Yaada kan kee gabaabsadhu jechuudha ma'naa muraatiin. وخذ من صحتك لمرضك. Fudhu, dalagadhu gizee fayyummaa qabdu, gizee humna qabdu. Gizee ijoollummaa qabdu ibaadaa kee carraaqqadhu. Maaliif? Gizee fayyummaa qabdu. Gaafa dadhabdee immoo waan san dalaguu dadhabdus jira. Gaafa dhukkubsattee salaata kee salaatuu dadhabdutu jira. Gaafa dhukkubsattee umraa kee dhaquu dadhabdutu jira. Gaafa dhukkubsattee jum'aa dhaquu dadhabdutu jira. Gizee fayyummaa qabdu tahaabbadhu. ومن حياتك لموتك، حديثني رواية بخاريتي. Yeroo fayyaa qabdu immoo du'a keetiif carraaqqadhu. Yeroo fayyaa qabdu kan du'aa carraaqqadhu. Duuti natti dhufa jedhiitii dafiitii dalagadhu jedha jechaadha riwaayaan kan Bukaariiti. Hadiisa tokkotti daballeetti darsii keenya xumurannaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا. رسول قياتك نتتراري مربعا جتون geengoo afur godhe jechaadha. Egaa isa yoo mul'ate asirratti isin agarsiisa, khuxuuxa rasuulli godhe kana jechaadha. Geengaa arfan kana ni godhe, isii dheertuu kana keessa achi baasee sarara xixiqqoolee kana immoo keessa nan naqe jechuudha. وخط خطا في الوسط خارج منه، خطي tokko immoo walakkaadhaa fuudheet gama baase. Itti isumamma naanna'ee kana keessa tokko asii fuudheet ilaa gama kanaa oofe, keessaa achi bakkee baaseeti. وخط خطوطا صغارا، خطii xixiqqoolee immoo keessoo kanatti, keessoo waan kanaa keessatti, murabbaa kana keessatti afur tattaraare. الذي في الوسط من جانبه، isa cinaarraa isa dheeraa kanatti ol gara gaggalte isiin xixiqqooleen. الذي في الوسط، فقال: هذا الإنسان، inni walakkaa kun ilma namaati, sararri walakkaa dheeratu kun ilma namaatii jedheen misaala godheefi. وهذا أجله محيط به، inni akkanatti itti naanna'ee jiru kun ajala isaati. Murabbaan akkasitti naanna'e kun qaxaroo du'a isaati, ajala isaati. Ilmi namaa gidduttii kana jira, sarara sii gidduu kana keessa jira. وهذا الذي خرج منه عمله، inni keessaa bahe kun immoo maa inni yaada isaatii jedheen. Namichi geengoo kana keessa jira, inni itti marsee jiru du'a isaatii, inni immoo keessaa bahee jiru yaada namichaati. Laal, duuti sitti marsee jira, ati walakkaa murabba'aa kana keessa jirta, yaadni kee immoo kana keessaa baheet ilaa eessaa fagaate jechuudha. Du'icha keessaa baheeti beekadhu. وهذه الخطوط الصغيرة، isiin immoo khaxxiin xixiqqooleen ol gara gaggaltee jirtu kun الأعراض dhukkubaa jedheen. فإن خطأته هذا نشأته، yoo isiin kun dhiiftee jette isii kanatu qabdii jedheen. Fakkeenyaaf hamma khuxuuxa afur shan kan inni tattaraaree jedhe kun wabaa ta'uu danda'a, kun dhibee kaan ta'uu danda'a. Kun yoo isiin kun qabdee gadhiifte kaantu isa eeggataa jedhe, yoo kun qabdee gadhiifte kaantu isa eeggataa jedhe, yoo isiin kun gadhiifte isa kanatu immoo isa dhumaa taheet fuudhee duniyaarraa isaan kutaa jedhe. Kanaafi misaalli kun egaa maalii yoo jenne, khuxuuxichi mul'ata natti fakkaata, baay'ee sin mul'atu. Khuxuuxni kuni kan keessaa akkana bahee jiru kuni kun ajala isaati jenneerra, kun yaada isaati, hagana fagaata. Xixiqqooleen kuni dhibdeedha, dhukkuba jechuudha. Yoo kun dhiifte kanatu qabaa, yoo kun dhiifte kanatu qabaa, namichi immoo isii gidduu kana tahaa jechuudha. Kana keessaa bahuu hin danda'u, yaada isaa fagaate malee, yaada isaatu fuudhee isaan fagaate malee duniyaa kana akka barbaadetti galma gahuu hin danda'u. Ilmi namaa osuma yaadni isaa fagaatee jiruutti. Ajala itti marsee jira, butee bahanii jechuudha. Egaa Rabbiin khaatimaa keenya nuuf haa tolchu, dalagaa gaarii nu haa dalagsiisu, yaada muraada Rabbiin hunda keenya haa gahu, Rabbi milkii duniyaa akhiraa nu haa godhu, waan yaanneen Rabbiin muraadaan nu haa gahu. Duniyaa kanarraa gaafa kaan immoo nama shahaadaa qabatee akirri isaa toltee jettu, man kaana akhiru kalaamihi shahaadatu an laa ilaaha illallah jedhe Rasuulli, nama akirri jecha isaadha laa ilaaha illallah tahee jedhe jannata seena jedhe Rasuulli. Nama akkasii Rabbi nu haa godhu isiniin jedha. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.